Ashama harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii keenya taatan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenyi araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha nagaa jirtu nagaa keenya jirra galata waaqayyoo isiniin jenna har'a immoo haadha miiltaa wajjiniin hinaantuu wajjiniin dhufnee jirra. Hinaan nagaa waaqayyoo gaafa dhumeetoo achiin booda dammoo itti fufna. Ishi carraan kennu keessanii fi galatooma haadha adde mastu jettutti sorry adde mastu egaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenya jirtanii fayyaa keessanii naguma isiniin jecha nu jirra galata waaqayyo isiniin jecha. Egaa har'a immoo adde mastu YouTube waan ishiin barbaadde hin beeku waa wayii na gaafachuuf ta'e hin beeku akkuma jiru kanatti sinii dhufe jechuudha. Yaa beektu sinis maali amma jaartidha kanuma jecha siniin jenna hin dulloofne nutti ilaalinaayi siniin jedha. Ishi bagana gaanu tasiniin jennee jirra ka haadha miiltaa'ee akkasumas gaafii sirraa qaba. Gaafii sirraa qabu kanammoo sittuma himee uummata afootti si baasee gaafii si gaafachuun barbaade eeyyamamtuudha tireeti. Ashiroo intaatoo buna sanan araade ta'uu jaartii jechuun akkanuma jechuudha tireetu loon akkanuma ta'uun araado. Ishi gara gaafii keenya itti fufnaa akka lammata deebiteen hamma uummanne. Gaafin kiyyaa maaliif yeroo duraatti fanibsi biyya hambaa keessatti waliin turre jechuudha waggoota dheeraadhaafis sa'aatii sanitti sa'aatii waliin turre sanitti kaayyoo garagaraa karoora garagaraa qabnaa turre mitire karoora keenya san dammoo haga ta'es galmaan gaannee jirra haga ta'e dammoo osoo galmaan hin gaatinis kan atis dhuftee deebiseenis dhufee ni jira jechuudha. Animmoo wanti si gaafachuu barbaade egaa karaa biyyaa deebitee baay'ee addaan bannee turre jechuudha. Nus sitti haasa'uudhaaf sa'aatii dhabnee atis immoo haaluma jireenya namni gaafa tokko gaafa Itoophiyaa galee yookiin sababa neetworkiitiinis ta'uu danda'a wantoota garaagaraatiinis ta'uu danda'a nurraa baddee turte. Sababa saniifiyyuu amma kaayigga biyya hambaa kana keessaa galte maal fa'aa milkeessite? Karoori ati yeroo sanachitti qabanii gallisan keessa maal fa'aa mee fakkeenyaaf maal sirreessite obboleewwan keenya lama ijoollee baay'een biyya hambaa keessa taa'anii ani maalan godhaa ani akkaman godhaa akkas karoora akkasii qabna jechuudha shamarri biyya arabaa. Ati garuu immoo isaan keessaa galtee ilma kee wajjin abbaa manaa kee wajjin jiraachaa jirta jechuudha. Egaa jireenya jammartee kanaan boodduras ammas dammoo maal keessa jirta karoorri ati galmaan gaatte maalidha gaafin kee haasofni sitti baay'isee jira dhiifama garuu haasa'een xumuru amma sitti dabarsee jira si jechuu barbaade. Tole adde mastuu gaafii gaarii na gaafatte gaafin kee baay'ee bareeda gaafii qoosaa osoo hin ta'in gaafii dhugaa gaafii namoonni hedduun irraa barachuu danda'an jechuudha. Namoonni hedduun jireenya isaanii jireenya keenya akkamitti jiraanna Itoophiyaa keessa warroota jedhanii fi ana yoon alaalanii jireenyi in jiraatama Itoophiyaa keessa jedhanii namoonni ofitti amananis baay'ee jira jechuudha. Siigalee jireenyi tun akkuma abbaan itti jiraate biyya ormaa keessa teenyee waan guddaa karoorsine jirra. Karoorsines kan galmaan geenyes jirra kan galmaan hin geenyes immoo ni jira jechuudha. Karoorri hundi wal qixxaatee galma siif hin ga'u. Maal jechuu barbaade tanani ani akkuma na argite ati jalqabarraa viidiyoo koo laaluu dhabuu dandeessa hin beekamu yeroo sanitti sitti toluu dhabuu danda'a. Namoonni hedduu viidiyoo koo haga har'aa hordofaa jiraatanii ani siinan jabaadhee siinan jireenyi kiyyeen fooyya'a jedhee tanan jireenya keetirraa waa baay'ee baradhee kanaafuu yoon galillee naan rakkisu jedhee tan yaada warreen jedhanii koomentii galataa naa barreessanis jiru jechuudha. Maal seete gaafan galuu iddoon kun haxirii hin qabu. Kee amma fakkeenyaaf haxirii qaba.
kiyya haxirii hin qabu. Lammaffaa irratti kushiinaa hin qabu. Sadaffaa irratti immoo balbala hin qabu. Waan takkaayyuu hin qabu jechuudha. Gaafan jalqaba dhufee viidiyoo waraabu. Egaa jalqaba irratti akkuma dhufee maalan godhee haxirii nana xiree mana qoddoo keessa sirreessuu mana keessa akkuma itti galuun godhe jechuudha. Akkumani odduma koo kiyye jedheetuma keessa taa'u of taasise jechuudha. Asii galee gaafa sirritti bareechullee dadhabde waan anaaf ta'a boru keessa taa'innan sirreeffadha jettu tokko itti seentee jireenya kee suuta suutan mana keetti soo bareeffachuu barbaadde suuta suutan yoo tolchuu barbaadde suuta suutan meeshaalee mana keessatti illee suuta suutan guuttachuu hin danda'amaa jechuudha. Yoo yaaddoon akkasii namoota hedduu irra jira keessattuu jechuudha. Obboleettiin koo tokko maal jettee na gaafatti seetan gaafii ani waggaa lama xumuraan jira garuu waggaa lama kana keessatti maallaqa haganaatiin qaba. Maallaqa kana maalan hojjechuu danda'a? Mana illee hin ijaarranne garuu manni maatii lafa jira. Mana maatii sana keessatti maal hojjechuu danda'a? Kan jedhu gaafii na gaafattee turte jechuudha. Wantoonni hojjetan baay'eedha. Yoo mana qabaattee, oddoos qabaattee, waa hundaa qabaattee wanti hojjetan baay'eedha jechuudha. Fakkeenyaaf birrii 400 fi wayii gaafa harkaa qabaatte obboleettiin keenya kuni horii aannanii bituu dandeessi. Tokko bittee kaatee lammaffaa gaafa danda'uu fi dide lammaffaa saniin immoo waa wayii lukkuu wayiitis ta'u bittee lafa gootee haala saniin laala waan argitanii ittiin jiraatan hin dhabanii sinii galee kuni karoora keenya gara fuulduraa hojjechuu barbaannudha. Horii aannanii bitachuu akkasumas immoo lukkoolee horsiisullee baay'ee horsiisullee haa baannu lukkuu 10-20 waan akkasiisan buuphumaa fi lafa godhachuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif gaafa rakkatan biraa hin rakkatan jechuudha. Wanti harkaa qabdu tokko waan ol kaatanii fuudhuu jedha. Kanarratti wanti shamarran biyya Arabaa hin barbaachisa jedhee yaadu akka kiyyatti maallaqa hoggaa hojjetanii osoo hin ta'in hoggaa lakkaa'uu osoo hin ta'in biyya Arabaatitti hanga hojjetasan maalidhaanan hojjedhee hojiin kiyya maalidha jedhanii yaaduu barbaachisaadha. Irratti dabalee immoo maal sirreeffattee akkamitti jireenya kee sirreeffattee taa'aa jirtaa abbaa manaa kee wajjiniin ilma kee wajjin akkamitti taa'aa jirtaa amma karoorri kee gara fuulduraa maali jettee karoorri kiyya gara fuulduraa yaa'u ammas akkuma argitanii waa'ee karoora biyya alaa deemuutis hin qabu garuu maal seetanii biyya kiyya keessatti nan hojjedha jedhee karoora nan qaba. Fakkeenyaaf akka horii aannanii akka lukkuu waan sirfii qabu sinii galee ani suuqii banuun hawwisobu suuqii banuu hin hawwu maaliif jennaa suuqiin maallaqa qabateetuma ta'a malee wanti inni gabii namaa galchu hin jiru jechuudha. Akkamitti immoo galtee jireenya kee sirreeffatte kan jedhuuf egaa akkuma tokkoffaarraa viidiyoo warreen laaltan hubachuu hin dandeessu jechuudha. Tokkoffaan shamarri takka gaafa hoo bultii duraan godhattee jiraatte bultii keessan keessa gufuu seenuu danda'a sii galee gufoolee sanniin kan jirasan sirreessee chaalenjii baay'ee keessan turee garuu immoo har'arra taa'ee dubbachuu hin barbaadu. Guyyaa wayii seenaa akka seenaatitti akka namoonni hedduun irraa baratanitti gaaf tokko dubbachuu nan danda'a jechuudha. Gufuu hedduutu isinitti baay'ata. Mee namoonni biyya Arabaa keessa erga biyya Arabaa deemtanii abbaa manaa keessaniin gargar baatan hedduun jiraachuu dandeessu. Erga biyya alaa deemtanii jaalallee keessaniin kan wal dhabdan hedduun jiraachuu dandeessu. Akkasumas immoo abbaa manaa keessaniin kan nyaattamtan jiraachuu dandeessu. Namoota jaalattaniin maatii keessaniin kan miidhamtan hedduun keessan jiraachuu dandeessu. Wal dhabdii jiraachuu danda'a haadha manaa fi abbaa manaa gidduu biyya ormaatis gaafa teenyu biyya keessas gaafa waliin teenyu wal dhabdiin jiraachuu danda'a. Wantoonni ani sirreesse baay'eedha. Wantoonni ani jireenya kiyya keessatti sirreesse har'a nama lamaan haadha manaaf abbaa manaa taanee teenye
hedduu isaatitu jira jechuudha. Kun immoo kana jedhame waan himamee bira gahamuu hin danda'amnedha jechuudha. Waa baay'ee sirreeffatti haati manaa takka gaafa mana ishiitii baatu gufoolee hedduutu itti baay'ata. Gufoolee san keessa immoo gaafa galtee isa sassirreeffattee mana kiyya jetteetu innis mana kiyya haadha manaa kiyya jedhee atis immoo mana kiyya jettee haadha manaa abbaa manaa kiyya jettee wajjin jireenya keessan duraan eegaltanii argitee na fooyyessa jettee biraa deemte tokko gaafa gufuun illee itti dhufu gufuulee sanillee sirreessitee jiraachuu jechuudha. Keessattuu warroonni bultii ijaarratanii deemtanii akkuma gaafa wal biraa deemtan walii galteen deemtan sanii gaafa biyya galtan akkasumatti teenya yoo jettan kun dogoggora jechuudha. Ani hin amanu jechuudha. Maaliif wal dhabdee baay'ee jira. Hojjedhu wanti ati hojjettu suni yoo akka ati barbaaddu siif hin ta'ini baay'ee aarta. Abbaa manaa keetiin walitti bu'iinsa hedduu dhufa. Walloluu dhufa, jeequmsa dhufa, maallaqa irratti erguu dhiisuutu dhufa. Innis immoo hojii biyya keessatti hojjetu san dhaabutu dhufa. Waa hedduu jira jechuudha. Garuu aga oggaa 2, oggaa 3, oggaa 4 namoonni odoo abbaa manaa isaanii biraa deemanii hojii dhumaaf jecha jechuudha. Maaliif kana naan goone? Inni immoo bakka ati jettu sani siif gahuu dadhabuu yookaan tarii maallaqa hanqachuu danda'a, tarii yeroon isaa hanqachuu danda'a ta'a. Kunniin ni jiru. Gufuulee hedduun gufuulee kanneen nama hinjifatetu biyya ofii keessattis galee jireenya ofiitis fooyyeffataa siniin jechuu barbaade. Tananii viidiyoon dheerateera. Addeemastu gaafin keessii deebi'ee. Ishee galatoomii maal ka? Naasofsiiste gidduu. Haasofni dhugaa natti tolee keechallee darbee anaayyuu yaada biraa keessa na seesisaa turte. Ishee asumarraanii viidiyoos baay'isnee isinitti haasa'uun barbaanne. Yoo kutaa lammaffaadhaan naaf nuuf deebi'i seenaa kee seeraan nutti himi si dhaggeeffannaa waa hedduu sirraa baranna jettanii koomentii seeraan naa barreessaa. Akkasumas immoo mudannoo qabdan fakkeenyaaf erga deemtanii tarii takkaa hiriyaa keessanii wal dhabdanii hin beektanii abbaa manaa keessanii wal dhabdanii hin beektanii balaa maallaqaati irratti maatii keessanii hoo walitti buutanii hin beektanii kana naa hojjedhaa jettanii maallaqa ergitanii gaafa maallaqni keessa sun bakka isin yaaddassan isiniif gahuu didu maatii keessanii walitti buutanii hin beektanii obboleessa keessanii wal loltanii hin beektanii kanarratti warroonni mudannoo akkasii qabdan koomentii nuuf barreessaa. Warroonni immoo gaafii biroo qabdanis gaafii biroo san barreessitanii amma humna kiyyaa hamma anarra gahee irraa shamarran biyya arabaa jiran hojjetan humna isaanii dafqa isaaniitiin of jijjiiruu yaalan hin miidhami yoon jedhe waa baay'ee isinii dubbachuu nan danda'a. Isiniin jedhaa horaanuu bulaa yoo gaafii biraa qabaachuu baatte mastu. Ishee galatoomaa ani asumarratti haguulabu yoo gaafii biraas barbaadan immoo irra deebina. Gaafii nafes garuu hin jira guyyaa biraa hojjenna. Asumarraan viidiyoo itti goolabna. Guyyaa lammataa sittan deebi'a dudduudhaa eegi. Nagaan uftaa.